Yaa jamaa maraachuu barbaaddani? Yaa jamaa feesbuukiin maraattanii ofiif hin maraachuu barbaaddani? Amma birlimsii kana otoo inni rafuun fudhee as bahe ani naa liivii feesbuuk irraa iyyitan daa'ima koo warri yuunivarsiitii bahe asirraa aarsaa jedhee tuf jedhee bahe. Sila fayyaa hin qabdanii? Maatii hin qabdanii? Fira hin qabdanii? Waay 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 waay. Ijoollee koo zamana maaliif qaqqabe? Maal taatan yaadi harana maal taatan? Qoy dhufe. Ati immoo ribaa si nan dhufa qoy nan rafa si faana. Qoy maal taatan? Fira hin dhabdani. Laa ani sila asumaan haasa'aa jira. Haadha shugguxee faana. Maal taatan? Fayyaa qabdu? Abbaa turumbullee na dhiisi. Rafi nan dhufa. Ansoolicha sana ofitti deebisi kana natti qorre. Sila fayyaa qabdu? Sammuun keessan hojjata yaa jama. Maal taatan? Asoo ba'anii achoo ba'anii. Yaa jamaa fayyaa qabdu? Nama sin xammaqu dhabdanii? Nama sinii kadhatu dhabdanii? Waay nan bade nan bade nan bade. Eshi eshi maareef duree maali kan biraan fuutu kan biratti hin heerumtu akka kanaaf abbaa shugguxetti utuu heerumtanii fiqirii godhattanii fiqirii akkana takka xiqqoo walitti isin qabamu gadi isin dhiisu. Maal godhu waliin hiran malee isin hin hiraayyuu. Ammas dhukkee walirraa kaaftan kaan warreebdanii kaan bira wal arrabsitan maal isinii godha isinii yeroo laa. Xammee hoo miti soogiddaa miti hin xammoo walii hiran maal hin qaba dhadhaa miti baqeen badu. Maali? Inuma isinii hira. Lakki asoo shaqaxan kadhee bite sanan sin hira ayyaana as deemu kanaan jedheen gannaadha. Ee waa biraa miti. Maal taatan qo'ame jidha gurratti natti maa kan biraa hafu. Biyyeen isin haa nyaattu. Biyyeen lafa jala. Elaa ija koo duraa isin haa furguggifata ayyaana abbaa kooti. Ti tu tu gurra Oromoo nyaattan gurri keessan haa nyaatan. Nan bade nan bade nan bade nan bade nan bade nan bade nan gubadhe. Aarri mataa aarri mataa irratti na bahe sababa keessaniif. Biyyee nyaadha biyyee isin haa nyaachisu. Tu tu tu. Yaa safuu dhabeetti. Abbaa turumbullee dhufe qooyi. Haadha shugguxeetu natti haasa'a. Koo buna dhugi jette. Ee ilma ishiitu yuunivarsiitiidhaa dhufe. Silkii harkaa fuute. Maalan beeka. Kaardii guuti guuti jedhaan natti fakkaate. Mucaa ishee biyya alaa jirtutti bilbiluu malee dideedhaan. Maaliin beeka ishii soal irratti argee akkasuma waan hin beekani. Qoy naa dhufee sitti mamma sitti rabi. Argaa keessan bada shafoota nana sin arguun barbaadu. Dhugaa sin arguun barbaadu. Kana booda dhiira Oromootti hin heerumu. Rimuuf laasimitti habiibe inta. Ee rafi dhufe. Silaa jaalala hin beektani. Jaalalli kun akkanaaf abbaa turumbulleetti walitti bita. Hin jedhe. Maali sil tokko qabaa wajjin ta'a. Xawaalwaallee nama asitti feesbuuk irratti maqaa nama balleesse.